Maaltu maaltu? Haaji nan dha'inan na dhoyteete wal lolta hayyee beekatte. Maaltu maaltu? Tamam, nan dha'inan. Maaltu maaltu? Saraatiin waan mana kanatti. Maal isa? Hayi. Ka'eeti shaayii naa fidi faayo. Shaayii maalii sii fida? Shaayii naa fidi ka Ati fidadhu kan maal dalaqanaan maal lagalcha kana Ani keessa? dadhabee jira kan naa fidi ka dura naa fidi siin hin jenne. Maalti si dadhabsiise ati? Akka maalti si dadhabsiisan garaan qabaami. Naati gora goradhu siin deemo. Yoo garaa godhadhu naan jechuu baatte. Ee naati tu deemiti garaa goradhu siin deemo. Maal lagalchaan dalaga irraa hin dhifamii? Yoo ati naan jechuu baatte kaatee nyaataaf shaayii naan fiddu. Ee hin fidu. Maaliif hin fidu? Sababni isaa wanti hin fiduuf sana maali? Akkamitti naan fidu? Kan naa fidi kaatee hin dadhabne. Saraatiin waan asitti. Saraatanyaa kan isin dheeraa kan itti naa fidi jettee Maali keessaa maali? baasaa. Maali? Hayi. Shaayii fidi shaayii. Inumaatu baasa fidee waati ani dadhabeetiin dalagaa irraa dhufe waan takka illee fiduu hin danda'u. Yoo jaalate kan garaa qabdu san saraatiin asii qaxxaru maal lana qaba san keessa. Shaayii shaayii naa San keessa nan galchu taatu narraa os bakka. Maali ta'a? Maali jasa maali saraatiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa jira jirtu isin jechaa jiruuf jireenya keessan maal fakkaata? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hundi nageenyaa jiraatu. Saniifuu daawwattoota keenyaa arraan tana waan ajaa'ibaa qabannee dhufnee jechuudha. Wanti ajaa'ibaa qabnu maali yoo jettanii caaltuun alhamdulillah galtee jirti jechuudha. Kunootii caaltuun mana si jirti. Kunoo amantanii miila manni kasiiti. Akkasitti daawwattoota keenya alhamdulillah gara rabbi nagayaan galchee namni hundinuu akka caaltuun galutti caaltuun galuu isitti namni hundi akka gammadu abdii guddaan qaba jechuudha. Saniifuu maaliin isiniin jaagaa daawwattoota keenya arraan tana haajirra piraank dalaguu deemnaa jechuudha. Caaltuu akkam jennee irra dalaguu deemna? Jennee irratti dalagnu booduma ilaalanii dhisi. Mufaaja'a. Mufaataa. Caaltuu ammaan tana egaa asitti galtee booda homaa takka illee rakkattee? Homaan rakkannee rabbiif galannaa ta'u. Alhamdulillah. Yaani hin cinqabnee rakkamnee haajillee nagee qaba jechuudha ammaan tana. Ee ammaaf nagaa qaba garuu booda hin beeku. Alhamdulillah. Akkasitti jechuudha daawwattoota keenya. Alhamdulillahi. Ahammi ishii namni jijjiiramuun bareedaadha jechuudha. Jijjiiramuu yoo jedhu bar namni kuni sammuu fi kanaa'u tafkiiruma isaa kanaa'u akka inni itti yaadu akkamiin yaadaa yaanni isaa jijjiiramuu qabaa jechuudha. Mush akkuma tokkotti masalan anumaatu beeka bichaa ta'uu hin qabu namni. Yaani anaa beekaa anuma bichaa beekaadha yoo jee namni akkasitti sirrii miti jechuudha daawwattoota keenya. Saniifuu maal isiniin jaagaa kana oli haajin ammaan tanaas hin jiru bakka dalagaa jira jechuudha. Kun naaf caaltuutu ammaan tanaas jira. Anillee dalagumarraa hin dhufee jechuudha. Saniifuu maal isiniin jaagaa daawwattoota keenya. Uff jiruun biyya arabaa tanis mudhiin ofitti egaa dalagumaa fi galu. Ati immoo taa'eeti boqodhu taraa koo nan deeme si gargaara. Waayii garaa qabda kaasilaa deemtee na gargaarta. Anammaan tani ilmoo tana hojii akka ati dararamtu laala hin hayyamu hin hayyamu kana. Saniifuu daawwattoota keenya akkuma nama tokkotti namni waliif naasuu qabaachuu, waliif rifachuu, waliif yaaduu sani bareedaadha jechuudha. Ani hammeenya namaa hin barbaadu jechuudha. Mush if daaduu osoo hin taane hammeenya namaafillee yaadu jechuudha. Dhugumatti wallaahi namaaf hin yaadu hammeenya akka namni hamtuun irra geessu hin yaadu jechuudha abadan. Akkasitti daawwattoota keenya maaliin isiniin daagaa hanga dhumaatti nu faana turaadha. Akkasuma piraank keenyallee maal jennee irra dalaguu deemna naaf caaltuutu wal loluu deemaa jechuudha. Akka inni wal lollu mufaaja dhiisnuufi. Dhiisuma rakkoon qabu. Kala sammaniin dhiisaa jechuudha. Akka inni wal lollu caaltuu natti na arinkaa yoo wayii siin jedhayyee. Sitti naaru. Piraankii achirratti hojjenna waan ta'eef walitti haaruun hin jiru. Tamam akkasii wal mari'annee piraank kana irra dalaguu deemnaa jechuudha. Haajii waan isa mudatu gaanuma ilaallaa jechuudha akka inni ta'u akkam akka ta'u ni ilaallaa jechuudha. Anaan lola moo siin lolaa? Karra loluu deemna mootummaa. Karra loluu ilaallamu. Ee gara loluu ilaalla gabbaarra lolu. Laa akkasitti immoo akkasitti ilaala akkasitti waliin baasnu jechuudha. Yaani lola kanaan beektaa. Loltu ati. Saniifuu iloltaasa. In lolu garuu achitti kaananuma lola. Itti haimee irraan tani numaatu. Loliu. Wayyaa. Wayyee loli bakka. Ishuma rakkoon qabu. Tamam. Akkasi daawwattoota keenya hanga dhumaatti nu faana tura isiniin jenna kaameera kiyya jabeeffadheetiin eeggaa. Hanga dhumaatti nu faana tura hajjuun dhufee tura. Hajjiin dhufuu jira baay'ee. Telefoona telefoona lafa kaa'ee. Ka'eeti shaayii naa fidi faayo. Shaayii maalii sii fida? Shaayii naa fidi ka Ati fidadhu kan maal dalaqanaan maal dagalcha kana Ani keessa? dadhabee jira ka naa fidi ka dura naa fidi siin hin jenne. Maalti si dadhabsiise ati? Akka maalti si dadhabsiisan garaan qabaami. Naatu gara godhadhu sin deemo. Yoo garaa godhadhu naan jechuu baatte. Ee naatu tun deemiti garaa godhadhu sin deemo. Maal dagalchaan dalaga irraa hin dhifame? Yoo ati naan jechuu baatte kaatee nyaataaf shaayii naan fiddu. Ee hin fidu. Maal? Maaliif hin fidu? Sababni wanti hin fiduuf sana maali? Akkamitti naan fidu kan naa fidi kaatee hin dadhabne. Saraatanyaa waan asitti. Saraatanyaa kan isin dheeraa kan itti naa fidi jettee Maali keessaa maali baasaa. maali maali? Haay. Kaayii fidi shaayii. Inumaatu baasa fidee waati ani dadhabeetiin dalagaa irraa dhufe waan takka illee fiduu hin danda'u. Yoo jaalate kan garaa qabdu san saraatanyaa asii qaxxaru maal lana qaasan keessa. Shaayii shaayii naa San fidi. keessa nan galchu taatu narraa os bakka. Maali ta'a? Maali jasa maali saraatanyaadhaan mana kanatti. Maaltu maal ta'e? Ajaa'iba osaame. Maaltu maal ta'e? Yoo feete fidadhu yoo feete dhiisi. Kaayiti naa fidi shaayii. Kana keessa nan galchuu si jabar. Tamam? Amrii akka taaturaati. Laan atti hin qabdu. Maaltu maal ta'e dabara gammaa? Hin fiduu si jabar saraatanyaadhaan mana kanatti. Saraatanyaa siin jedhee akka itti shaayii naa fidi. Wallah. Maaltu maal ta'e? Haji nan da'inan na dhoyteete wallah baay'ee beekatte. Maaltu maal Tamam? Nan da'inan. Maaltu maal ta'e? Saraatanyaa waan mana kanatti. Maal isa? Hayi. Maali jaartiin? Ana rafaafu saraatanyaa ta'uu dadhabeeti jaa. Tamam? Madarashaa dhufee jiru maatu masaanuti yaafa saraatanyaa ta'uu deemamu. Rakkoon maali? Kan hunda ati Wayi maali? wayi Maali? wayi. Shaayiin dadhabee naa fidi jennaan shaayii naa fiduu didde. Maali saraatanyaa maal kana akkasaan jettu? Maali? An saraatanyaadha siin jedheera shaayii naa fidin siin jedhe malee. Shaayii naaf itti naan jette. Maal rakkoo qaba yoo kaatee naa fideen dadhabee jira. Shaayii naaf dimeebi. Saraatanyaadhaan. Ati shaayii kaatee fiddee maal? Dalaydisiiti an. Dalaydisiiti. Shaayii nama dadhabee fidin yaani saraatanyaa Saraatanyaa mushakkaan isii dalaydisee na fiddeemo. Yaa akki isaan hin jenne isiin isiin tun saraatanyaa isiin hin jenneeti. Inni dadhabeera garaa qabdi akka isin garaa qabdu ni beekta. Deemi shaayii naafitti isin jetteeti maaliif kaatee fidee maal rakkoo yoo Naa fidde? garaa godhadhu jeeni. Haa fidattu kaasii taanaan. Faalla faallaa naa seenee yaaki. Maal rakkoo yoo fiddee yaani yoo kaatee fiddee maal rakkoo isin jedhe? Uummata akka rakkoon qabu lakki. Uummata akka rakkoon qabu. An dadhabeetiin dhufe. Asis yoon dhufe asumaan asii maattu bakka jettu asii daddeemu. Tara takka burcuqqoo shaayitiin qica tara takka shaayiin itti qica tara takka irraa hin dhiqa. Dalagaa asii dalagumaan godhadha jechuudha. Mustahiil. Haay. Shaayii shaayii malee biraan fedhe. An shaayii dhuma qofa fedha shaayii dhuma naa fiduu didde. Maa gara walii jabbaatu sirrii Maa yaani gara jabeenya kan kan hunda ga'e maal? Maal akkana si godhe shaayii namaa fiduun nama dadhabsiisa? Ee dadhabsiisee. Shuf madwax maa dhaqee burcuqqoo san itti irraa dhiqee shaayii irra kaayee Anuma danfisee dhiqa lafa kaayee. kaayeeti naa fidamma. An shaayii dhuguu fedhama. Kalaas dhaqee dhiqannaan dhiqattee yoo fidattee dhufta kaa shaayii. Kan kanaaf fidi. Taraan keellee barsiif kanuma. Atis boruu yoo akkas taate Obboleettii asii taanaan fidadhu sii ta'u baannaan dhiisi. siillee bara taraan bara kana boruu yoo atis dhufoofte isimatu isimatu yaani si gargaara. Isumaan na gargaara. Ee ka biraa yaani saraatanyaa alaa fidattu. Niin fidadha haa ka'ee. Kanaafuu akkana garaa walii jabaachuu kun maal? Eessaa fiddan? Yaa Rabbii khayyaa amaan jenne gara jabeenyaa fi gara laafina keessa hin jirru barreeti. San keessa jira kan nama garaa qabu kan isiin caaltuun kana dura yeroo garaa hin qabne waan hafis sin jette beekti? Lees naan jettiyu maal qabdi? Yeroo san osoo sin jette anuu anuu ani hin jallisu. Amma isii dadhabde as yoo kaatee shaayii burcoo qicxee fi hin duuta. Caaltuu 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 caaltuu. Isin haa calcalan jiran hin fidu waan takka illee. Shaayii malee biraan fedhe. Ani shaayii dhuma fedha. Shaayii dhuma fedha. Bas. Yoo ishiin naaf dhugaatiin dhugu. Mana alaa si fida kaati. Ishumti naaf hafi dhugootta jira. Dhiisa badurra. Shaayii feetaa? Hin dhugu kalas. Shaayii feetaa isin jedhe. Hin dhugu kalas naaf fidi. Yookiin ishumti naaf hafi dhugu yookiin dhugu. Shaayii malee biraan fedha. Ani shaayii dhuma qofa fedha waan biraan fedha. Shaayii dhuma qofa. Waan ta'eef Anillee asirra naa fidi. Ee waan nyaadheera. Asirra naa fidi anillee. Biyyeen fiddu. Biyyaan dhugaan maatu. Asirra naa fidi anillee anillee. Asirra kan maal si fida? Kan inni dhugu naa fida haa. Shaayii kee fidi jennaan dinnaan. Ani maqaa shaayii argannaa shaayii ni dhugna jechuudha. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saniifuu kana maqaa shaayii. Sababuma nu asirraa shaayii arganne mi caaltiyye? Garuu haraa maalee kifaaye wallaahi. Inni amma dadhabee hojiirraa dhufeemi. Amma immoo shaayii bituu deeme. Misha araamaa miti. لا لا Wallahi ana gara na. حلالي هو. Yaada akkasii maa fiddate garuu. لا لا، حلالي حلالي. Wallahi halaali. شوف مثلا انا مثلا Haraam حكيتي dadhabee dhufe amma. شوف هذا اللي نبغى تدبلين دفنيان تمام. Dadhabdee dhufe Dadhabee garuu dhufullee boqonnaa immoo- fudhachuu qabaa jigaa. دبلين دفنيان ومن دلق وانا ستين دلق تمام ما نخنا خسر Mana keessa taa'ee ganaa labayee shaayii fiduu deema. حافظ وخلاص ها نخدم كان كان يعني ما نقعد تبرا ديميت ما وينو في ديري فوق ما ركوك وات سو ما كيتينو ما تنسى ati ammaan waa hunda numaan fedhachiina je namni garaa qaba, namni garaa qabu waa hunda numa fedhachaani. Tamam, waan hin feenillee numaan fedhachiin. Haraam. Ahaa bishaan nuufitu. Haraam aleeki. Eh. Inni garuu ma fidee haraam aleeki. Laa. Nama hojiirraa amma dhufee otoo gadi taa'een boqotin, natuma daqiiqaa 5 gadi taa'een boqotin, deemi shaayii nuuf fidi yoo jennuun hin bareeda. Tamam, akkas taatus gaaniin diisaanarraan tana booda jechuuni. Wayii lammaffaatti hin deebi'nu gara. Teomar yaani. Tamam. Akkasii jechuu daawwattoota fi kabajamtoota keenya, maal isiniin jenna gaa, kunoo kana fakkaata prankiin keenya. Akkanumatti waan faana turtaniif galatoomaa. Baay. Caaltiyyee, baay'ee. Amma dhumatti waan nu faana turtaniif galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa, nagaan nu tura, fayyaa ta'a.